Waaqayyo waan guddaa nuuf godheera, nus warra gammachuu taanerra. Waaqayyo waan guddaa. Waaqayyo waan guddaa nuuf godheera, nus warra gammachuu taaneerra. Baga ayyaana hundeeffama Waldaa Wangeelii waggaa 50ffaa nagaan geessan jechaa, faarfattoonni Waldaa Wangeelii garee caaduraanii faaruu oolmaa Waaqayyoo walaloo fi yeedaloo bareedaan guute qabatanii as bahaniiru. Eeyyeen, egaa faarfannaan kun waggaa 50ffaa sababeeffachuun kennaa Waldaa Wangeelii Naqamteef kenname yoo ta'u, Kunis kan eebbifamu Bitootessa 22, 2016 Waldaa Mulongeen Naqamtee lakkoofsa 1tti yoo ta'u, dhuftanii hirmaattota eebba kanaa akka taatan jaalala Waaqayyoon affeeramtanii. Waaqayyo waan guddaa nuuf godheera, nus warra gammachuu taanerra. Waaqayyo waan guddaa nuuf godheera, nus warra gammachuu taanerra. እናደንቅሃለን በማደሪያ ኦሆ በማደሪያ ኦሆ በማደሪያ። እንኳን ለ50ኛው የነቀምቴ ሙሉ ወንጌል ቤተ ክርስቲያን ክብረ በዓል በሰላም አደረሳችሁ። የቀድሞ የነቀምት ሙሉ ወንጌል C choir ዘማሪዎች በተዋበ ዜማና ግጥም "እናከብርሃለን በማደሪያ" በሚል መዝሙር ወደ እኛ መጥተዋል። ታዲያ ይሄ ዝማሬ ለ50ኛ ዓመት ክብረ በዓል ስጦታ አድርገው አበርክተዋል። ስለዚህ መጋቢት 22 2016 በነቀምት ሙሉ ወንጌል ስለሚመረቅ ሁላችሁም በጌታ ፍቅር ተጋብዛችኋል። እናደንቅሃለን።